الله صلى الله عليه وسلم. درسي كتابة أسوة للعالمين، كتابة جو درسي سا لا تره درسين دبرسني والنسين جتو صفة الرحمة، صفة فكي رحمة قباتو تا نبي كينيا عليه الصلاة والسلام قبل سنراها سوات الره نما مراسا وان صفة الرحمة أنا خيستي برني بكا أتي خيسا نما أجيمت أو قلبي لنما بوته نما ناهمون بربادني. وان جيسني قال صفة الرحمة بركات الرسل كيسا بكتي سأجائب ديو قلب الرسبوته بكتن نومتك خولكو بودمو يودي دمي أنا تخاص. أنا مبرا ديمتني ولي شفتن جيجو كذي هي نمني تقاوى حدثمي لا جيم بيخو بكجي كتاب الليل قبو إني بيته جبل أنت جول هيا خبره. نمني برو هيا جزاك الله خير. أما إنسان بلالو قرى وراه جرني جزء قري نما خطابا تاورا نما قراتو الرجبة خبرو أكنا نديسه لافتو نبرة دبرا حاجة شو يو يالتن دبو قرى تو بها. Sagalee yoo qabaatu baatte namarraa ergifadhu. Ol fudhu. Akka garaa laaftu daa'immaniifis garaa laafuu manguddoos qabachuu of keessa laallatu. Daa'ima fillee nama booji'amaa fillee garaa laafuu nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam waan hedduu ani barnoota irraa fudhadhe irraahi. Hayyee waa'ee ibaadaa keessatti illee nama duuba kana deddeemin eenyu wayya akkas ibaadaa keessatti illee rahmata namaa godhuun isaanii. Namticha imaamni salaatatti dheeresse, sababaa sanii keeysaahuu salaata subii hafe san, Nabi alayhi salaatu wassalaam namticha sanilleef rahmata godhee, hattaa namtichuma salaachisulleef rahmata godhee, odoo maqaa isaa hin dhawin rakkoo san wal'aane. Gabroota Rabbiitiif rahmata godhuu hogga jennu, garaa laafuu, rahmata isaanii godhuu hoggaa jedhu, bakka ibaadallee dhaqqaba jechuudha. Namticha laafaatu isin duuba jira, dadhabaa isin duuba jira, nama haajaa qabuu jira, namni namaan salaattan. Namtichi tokko hoggaa imaama godhe Usmaan tokko, Nabi sallallahu alaihi wasallam "Waqtadi biad'ufihim" jeen, laafaa isaaniitiin hidhadhuu jeen. Salaata hogga hidhattu humna laafaa irratti hidhadhu jeen. Gizee namni walit dhufee jiru, bakka akka ibaadaa tana, bakka waliin nama fiddu, humna nama laafaa san irratti deemi je'ee barnoota kenneef Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kabiroo hayyee. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka nuti daawaa goonee callisnee kitaaba irraa dhufnu qofa osoo hin ta'initti, akkana ibidda qabsiisetiin ibidda san irraa salaata fi waan adda addaa ibidda san wayita seenu cinqatutti, ilma namaa kana mudhii isaa qabeetiin gara jahannam, gara ibiddaa akka hin seenne akkasitti akka nuu cinqatu, nutillee fakkeenya irraa fudhannee ilmi himuu qofa osoo hin taane akkasitti akka cinqachuu qabnu, akkasitti akka namaaf rakkachuu qabnu nu barsiisa jedhe. Maasha Allah. Akkas akkan akkinan barbaadu. Ani namni tokko waan asii dhagaye kana ogga ganda gad deebi'e akka isaa kanatti akka himuu barbaaduun fedha. Nama waraabee liqimsee usu hedduu qabna. Qaata amata meeqa itti jira. Ha dhugeetuma usu. Akka isboonjiitti waraabeetuma taa'uun tuulaa qabna nuti. Nuti amma nama dabarsuu barbaanna. Namni nuti feenu nama asitti waan dhagaye kana soomana mana isatti hogga galgala ganda masgiidatti gale, yoo masgiida qabaate, bifa muhaadaraa, bifa gorsatti, bakkuma lamaa sadii waa'ee rahmatarraa, rahmanni maal akka ta'e, rahmata walii godhuun dirqama akka ta'e, Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa'ee rahmata irratti akkam waan ji'u, nama ammumaa wogga galu warra isattis himuu, bakka namni wajji taa'uttis himuu. Hayyee, Shee Mahmud, taa'i, taa'i, ati amma rakkoon qabu. Sheekh Mahmud, maasha Allah, bara dheeraa isaan hordofaa jira waan akkanaati. Dhaamsa bareedaa shoo. Namni biroo mee? Yaa Rabbi, warra dhugee usu, yaa Allah, dowrii tiyya tana keessa nama waraabee liqimsanii usuti dawaan qabu bar. Ilmiin yoo baasan, wanni yoo liqimsanii usan dawaa qabu biddeena qofa. Akkana kanaafi shaayii fi daabboo kuni liqimsitee si fayyada. Ilmiin ammoo liqimsanii ittiin rafutti faayidaan qabu. Itti hojjetu, waan baratan kana hojiin agarsiisu, baratu, itti hojjetu, nama hin beekne barsiisuu jechuudha. Sadeen kun ilmii keessaa dhabamuu hin qabu. Baratuun dirqama. Waan barattetti hojjetuun ammoo irra dirqama. Waan itti hojjette san dabarsuun ammoo dirqama. Hundi dirqama wal fakkaatu. Qoy mee, Haaji Saalaa har'aa fuuna. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu salaam rahmanni isaa ilma namaa bira darbee beeyladallee akka rahmata godhuufi turee fi rahmata akka goonu illee itti nu ajaju ture. Akkasi. Namallee dhiisi, beeyladalleen rahmata isaanii argatte. Hadiisa waa hedduu haasaa turre. Mudhiin tun fayyumaami? Orma kana laali mee ijaan. Normaluma dhaabbadhu, harka akka nama salaatuun godhin. Qaraatii beeki keessa dubbisi jara kana itti himi. صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يكن صغيرنا ويعبر كبيرنا. Akkasi. Ilma namaati garaa laafuu yeroo ta'anii hatta beeyladaa shimbirroo illee garaa laafan. Sanirraa kun jechuun nu gabaasan isinirraa namni shimbirroo ajjeese isii san gaafa guyyaa qiyaamaadhaa ni jetti, yaa Rabbi, namni kun faayidaa tokkollee narraa argachuudhaan malatti akkanuma na ajjeese. Kanaafuu shimbirroo faayidaa nuti qabnu ajjeesuu hin qabnu. Maashaallah. Ayyee, amma heddummaataa dhuftanii kam isinirraa hiikkattee fakkaata. Ahaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Haala ergaa Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam nagaa namatti nagaa Rabbi Rabbiidha. Amala isaa beekuudhaaf Quraanuma Rabbii gartee gaafachuu kana yoo nuti karaa duraa fi amalli isaa qulqulluu galaa jechuudha. Kanaaf insha Allah jecha ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam اللهم dalagaa isaa ta'e inni dalagee dabarse sunne inni dhiisuu osoo hin ta'in waa inni dalage dalaguun Quraanuma Rabbii kana keessa dalagee jechuudha. Kanan irraa hubadhe wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum. Har'aaf dhugaya. Mee nama biroo jira tokko harka ol qabe yoo jira? Ahaa. Ati carraa argatte gara booda jirtaa'u namni gasi ilaaluun ta'u dubbadhu akkasumatti. بارك الله فيكم. Maali sagaleen dura? Har'a المبحث الرابع laalla العدل عدله صلى الله عليه وسلم walqixxeessinsa nabiin صلى الله عليه وسلم ummata isaa walqixxeessu, hawaasa walqixxeessu jechuudha. Adliin kun العدل خلق كريم haala bareedaa collee adliin akkas وصفة عظيمة sifa guddoo جليلة محببة إلى النفوس qalbiin namaa jaalatu haqa dalaguu maal janiini walqixxeessuu. Walqixxeessuun kun adliin tun hiikkaa hedduu qabdi. Ta amma asitti irraa haasoynu tun hiikkaa nabi alayhi salaatu wassalaam ija takkaan nama laaluu isaanii, hawaasa walqixxeessuu, kafiran ta'inis, xiqqaa fi guddaas, dhiiraa. تبعث الأمل لدى المظلومين warra miidhame keessatti abdii ka uumtu, rakkataa fi miidhama biratti haala tokko ka abdii uumu jechuudha. Miidhamaan tokko hogga beeke namni an fuula isaa dhaabbadhu kun adli dalaga yoo'aa'u haqa dalaga jechuu beeke. Yoo'aa'u biyya teenya tan adlii jira, namni miidhamu, haqaa jira. Nama wal qixxeessuu jira, ija takkaan nama laalutu jira jechuu hoggaa hubatee hawaasni maal argatanii beeytanii? Abdii itti horama. Hayni kiyya yoon hin miidhamellee hayni kiyya ni baya. Dhugaatu jira, wal nama qixxeessutu jira je'ee miidhamaan hundi abdii horata jechuudha. Tanaaf haala kana jaalatan jechuudha. Adlii tun namni adlii dalagu eenyu? Jaarsi jidduu jaartii isatti. Jidduu ilmaan isatti. Namni manguddummaa haasawu jaarsotiin jidduu nama araarsitutti osoo rahimummaa fi wal beekkomsaa fi gama gaman laaliin jidduu nama araarsanitti jaarsotiin haqa dalaguu. Namni murtii abbaan murtii Namni murtii godhu, abbaan murtiidhaa, jidduu warra isatti rakkoo himachuudhaaf, wal himatuudhaaf fuula isaa dhufu, warra kanarratti adlii dalaguu, wal qixxeessuu, ija takkaan laaluu. Akkanuma bal'ata inni kun, jalarraa ilaa gubbatti. Namni ummata tokko bulchu, ummata bulchu san wal qixa ija takkaan laaluu jechuudha. Kana adliin tun. Bil adli qaamati samaawaatu wal ard. Adlii kanaani samii dachiin dhaabbatti. Kanaan nagayni hawaasa jidduu bu'a. Kanaan tasgabbiin argama. Kanaan namni waan ufirratti uf amana, waan horeerratti amana, jireenya isarratti uf amanee jiraata. Adlii jiraa hogga beeke jechuudha. Amiirri tokko nama jogola magaalatti jaaraa ture. Jogola magaalatti jaara. Nagaya magaalaa eeguudhaaf jecha jogola jaaraa dure tur. Nama tokko itti dhufe. Maal gootaa kana jaaruu uf cinqita? Adliidhan jaari jeen. Adlii godhi hawaasa jidduutti dallawni nagaya haqa dalaguudha adliidha jeen. Kanuma akkanaa miti. Adlii godhi dallawaa wal qixxeessinsa ummata wal qixxeessuu san dallawatti godhi malee gidaara maal gootaa gidaara magaalaa jaartaa jedhu. Yoo adliin hin jiraanne, yoo hayni hin jiraanne, yoo wal qixxummaan hin jiraanne namni jogola keessaa mi mana isaa keessa taa'etu sodaata. Hulaa isaatuu cufatee jechuudha. Kanaaf namni jaalataa. Lidhaalika jaa'a amrullaahi sariihan. Tanaaf ajanyi Rabbi biraa tahe dhufee jira dirretti. Laal. Jaa'a amrullaahi ajanyi Rabbi dhufe sariihan dirretti fil Qur'aanil kariim keessatti. Faqaala subhaanahu wa ta'aalaa inna Allaaha ya'muru bil adli. Kunoo laal. Inna Allaaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa iitaa'i dhil qurbaa wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi. Aayaanni kun laal aayaata waan silaa gaarii ja'an, bareedduu ja'an uf keessatti haqaartee, waan ammoo fokkattuu ja'an hunda irraa dhoorkitee ja'anii. Amiira Nabi sallallahu aleyhi wasallam inna Allaaha ya'muru bil adli kana gaafa wafdii Arabaa sanirra qare. Laqad ji'ta maal jee amrii bareeddun dhufte yaa Arabii jee namtichi wama ajaa'ibaatin dhufte jedhe. Aayaanni kun imaamni gizee hunda hoggaa khutbaa qara'ee irraa ba'e aayata kana qara'an dhageenye imaamni gariin isaa hoggaa xumure khutbaa isaa xumure inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa iitaa'i dhil qurbaa wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruun hin jiru imaamni. Maaliif aayata kana qara'anii beektaa? Khuxbumtinuu odoo hafee aayanni kun qara'ame ni gaya khuxbaadhaaf duuba. Li'annahu waan khuxbaan tokko fixuumi aayanni kun. Adlii yoggaa jedhan Rabbiin adlitti ajaja. Amma gartanii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jechu amma bakkiti ragaa tarraa fudhanne. Kama amara al-islaamu bil-adli. Akkuma islaamummaan wal qixxeessutti ajajje. Ma'al aduwwi aduwwii wajjilleen hattaa namuma wajjin wal loltu tokko adlii hin dhagayamu kun. Hattaa yeroo wal dhabbiin jirtullee yeroo xilaatummaan jirtullee haqarraan bahinaadha. Kamaa amara al-islaamu bil-adli, islaamummaan nama wal qixxeessutti ajajje. Aduwwii wajjillee hattaa, nama wajji xilaatummaa qabdullee adlii akka itti dalaydu. Raghma shiddati karaahiyatinaa li af'aalihi, kanuma hujii namticha sanii jibbinu. Laal, kanuma nama sicha san wajji wal jibbinu, kanuma hujii isallee jibbinu, ka jibbanti nu jidduu jirtu cubbuu irratti dalaguu dhabuu, adliin hayn'i jiraatuu, nama wal qixxeessuun jiraatuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje, islaamummalleen. Kana nu barsiifte duuba. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'diluu i'diluu huwa aqrabu littaqwaa. Ayaata kana qaceelloon laali. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin jiddumattuu aayaanni kun gama duraa maal haasawaa dhufe naa barbaadaa namni gariin hangasuu hanganaan achi gad deemuu maal haasawaa dhufeet aayata kana jee waan aayata kanaa gad hafe barbaadaa fidaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin akka isin hin kaafne ummata tokko jibbuun ummata tokko wajji wal dhabuun akka isin hin kaafne calaa allaa ta'diluu wal qixxeessuu dhaburratti akka isin hin kaafne jaa Rabbiin. Tuuta tana nagaya walii qabda, kabajaa walii qabda, ni jaalatta. Tuuta tana immoo wal dhabbii qabda, ni jibbita. Amma sii galee tuuta jibbitu tanaa jettee haqarraan bahinii. Wal qixxeessuu hin dhiisinii. Adlii dalagu qabda, hayni ka Rabbiiti. Wanni ati jara kanaa wajji itti wal jibbite yooaa itti wal dhabde waan birooti. Guyyaa immoo hayni dhufe, ija takkaan laaltee jara sana, hijaa teesanii fi wal dhabbii isin jidduu jirtu irratti san bu'ura godhatuu osoo hin tahin akka wal qixxeessitan ummata tokko jibbuun akka wal qixxeessuu isin hin dhoorkine. I'diluu, wal qixxeessaa, haqa dalagaa. Huwa aqrabu littaqwaa, haqa dalaguu kanaatu gama sodaa Rabbi irra dhihaata, gama Rabbi sodaatuudha irra sillee dhiheeysa jechuudha. Hayni hogga dalaynu nama jaalannuu fi kan jaalanne, nama firaati fi ka fira hin tahin, nama wal beekanii fi ka wal hin beeyne, kana bu'ura godhataniitiin hayni hogga dhufe wal qixxeessitee adlii dhugaa saniin dalaguu qabda. Matuma kee baasufuu duuba. Nama ufii baheetu fira isaatif dubbata. Ati ufiifuu amma bakka malee jirta qabamte teetifuu. Abalu abalu jettee namaa laaluu dhiiftee dura uf baasuu qabda. Uf baasuudhaaf haqa dalaguu qabda nama kana jiddutti nama wal qixxeessuu qabda adlii dalaguudha qabda. Rabbiin akkanaan nu ajaje. Hoggaa haqa murteessinu ummata tokko ni jaalanna jenneetii miti. Yoggaa tokko murteessinu waan isa jibbinuufii miti. Dhugaa bu'ura godhannee adlii dalaguu akka qabnu Rabbiin nu barsiise jechuudha. Maaliif shana'aanu qawmin jee bakka tana dubbatanii beekta? Namni yeroon inni dogoggoru hoggaa namni ati isa wajji xilaataa yoo isa wajji wal jibbitu irratti dogoggoruun laafaadha. Li'annoo ati akka namtichi kun fashalu feeta, akka inni dhawamu feeta, akka inni caphu feeta. Bakka sanitti illee adlii dalaguu akka qabu. Fal'adlu yu'iidu al'umuura ilaa nisaabihaa. Haqa dalaguun, nama wal qixxeessuun amrii Islaamaa, amrii ummata tokkoo, amrii hawaasa deebisa ilaa nisaabihaa bakka isitti jechuudha. Amrii yoonkaan bakka isiituu hin jirtuu bara. Amrii ummata tokkoo bakka sitti deebisee ummanni tokko jaalalaan, tasgabbiin, kabajaan wajji jiraachuudhaaf adliin jiraatuu qaba. Hayni jiraatuu qaba. Haqa dalaguu qabna. Haga dandeenyetti afoosharraa kaasi. Qabalee, magaalaa, bulchiinsi jiru kun hundi. Odoo bulchiinsi namni waa bulchu hundi adlii dalagee. Biyyitu waa isin jirtu bara. Akki nuti itti deemaa jirru akka wal beekumsaa, akka firummaa, hujii hoggaa ramadu. Bilaashuma ala kanatti waraqaa maxxansanii dachii Rabbii waliin gayanii maxxansanii maxxansanii ijatti sihrii nama godhuu jedhaniini tun. Ija namaa ofirraa faluu jechuudha. Namni waan san argatu eenyu immoo? Namuma warra qaama waraqaa maxxanse san keessaa waa qabu yoo fira qabu santu milkaa'a. Amma si galee haaja wahii yoo mana murtii si dhaabde namni haqa murtiidhaan galu nama naannawa waa murteessan kanaa waa beeku aboo namtichi nama nama sanii wajji waal beeku ni beeytanii je'anii barbaadaman. Awoo yoo beeytan yaaboo haajaa takkan biraa qaba. Akkana deemama amriin dur. Adliin hin jirtu. Adliin hin jirtu dhugaa dhugan siimaa beeku. Afooshaa gandarraa kaasi quubii ee miskiina wallahi quubii. Quubii hogga baasan hixa jedhaniituma soban malee quubii miskiina. Jiru maaltu jira? Rahmatuma Rabbiitiif dachiirra bobbaanee galle malee ummata dachii tanarra bobba'ee galuu ta'uu miti beeku. Quubii lennee ganda quubii. Faraqaa quubii san faraquma tana dura na godhii fi booda na godhiin rakkoon nama sanii ilaalamee adliinii miti. Maraata illee nan godhin babaa kiyya. Waan inni haasa'u kun akka waan sirrii hin ta'inii tokko yoo si fakkaate. Takkaa siitu fayyaa hin qabne, takkaa anaatu fayyaa hin qabne. Lamaan irraa tokko fayyaa hin qabu. Akkana waan kana. Adliin takka jirtu akkana taane zeeroo taane. Amriin teenya duuba akkamii gad dhaabbatti? Akkamii bakka sirra gad dhaabbatti? Amriin ummata tokko, amriin hawaasa tokko bakka takka irra gad dhaabbattee ummanni tokko ummata ta'uudhaaf hayni kun, walqixxummaan tun, walqixxeessuun tun nama jidduu jiraachuudha qabdi. Akkas jedhaniin. Wabihi ummata walqixxeessuu kanaani tu'adda al-huquuqu li ashaabihaa. Hayni abbaaf deebi'an. Dhugaan abbaa deebiti jechuudha. Yoo adliin jiraatte dhugaan abbaa deebiti. Dhugaan abbaaf deebiti. Wamaa wujida fi qawmin Adliin tun, nama wal qixxeeysuun, hayni kun, ummata tokko keessatti argameetuma, illaa su'iduu, ummanni sun milkaawan malee hin taane duniyaa fi aakhirattillee jedhe. Ummanni adlii qabu. Duniyaan kuffaaraa tuni maaliin nama caaltani beeytan? Way Rabbitti amanteeti, way Nabi amanteeti, way Qur'aanatti amante. Adlii jira duuba. Hawaasni muwaaxin jiraataan wal qixa abbaa fedhe duratti. Abbaa fedhe dura. Waan uf goggodhaniimi. Akkasuma dura. Wahuma takkittii tanaaf Rabbiin rahmata godheef. Ibnu Qayyim akki jiru dowlaan tokko kattiin dhaabbattu islaamummaa qofaa miti jedhu. Inna Allaha yuqiimu dowlata al-adli wa in kaanat kaafira. Agartee ilaalama? Rabbiin dowlaa haqa dalaydu, adlii dalaydu, ummata ufii wal qixxeessitu, ummata ija takkaan laaltu umrii dheeressaa jedhe. Kaafirallee haa taatu. Dowlaa zulmii dalaydu, ta miidhaa dalaydu, ta hawaasa wal hin qixxeessine, ija takkaan hin laalle ni diiga jedhe. Islaamallee haa taatu jedhe. Amma sii galee Ibnu Taymiyaa rahimahullah jechi kun jecha ajaa'ibaati. Adliin haqa dalaguun ummata jidduutti ummata ija takkaan laaluun nama wal qixxeessuun jiruu ummata tokkoo keessatti murteessaadha jedhanii. Wamaa fuqida wal qixxeessuun kun yoo dhabame ummata keessaa inda al-aakhariin warra biroo keessaa dhabame illaa shaquu duniyaa fi aakhiratti illee warri sun hoonga'uu malee hin taane jedhe. Namni adlii dhabe hoongawe, namaan miidhama, zulmii dalagama, cubbuu jira. Cubbuu tana wajjiin Rabbiin nama hin gargaaru, Rabbiin balaa sitti buusa. Gizee hunda rakkoon mudatta jechuudha duuba. Lidhalika harisa sallallahu alayhi wa sallam ala ta'liimi sahaabatihi qiimata al-adli. Tanaaf Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam irra bololanii sahaabaa ufii barsiisuudhaf qiimatal adli gatii nama wal qixxeessuun qabdu, gatii haqa dalaguun qabdu ummata fii barsiisuuf hedduu irra marxifatan Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam. Mubayyinan lahum isaanii addeeysee Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam aziima ajrihi yawmal qiyaamaa Mindaa guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti nama wal qixxeessuun tun qabdu ummata fii barsiisan faqaala sallallahu aleyhi wa sallam innal muqsixiina fiddunyaa alaa manaabira min lu'lu'in yawmal qiyaamaa warri nama wal qixxeessan warri hawaasa ufii wal qixxeessan duniyaa keessatti Marcuma lu'lu'aa jedhaniini. Lu'lu'a jechuun waan dahaballee hin ta'in al-ahjaarul kariimaa waan babbareedduu almaaz waan akkanaati. Dhagaan Rabbiin uume kun bareeduminni isaa dahabaa fi fiddaa nuti jennurra ka bareedu jira beeku. Almaaz ka jedhaniin kana. Lu'lu. Amma si galee kanarra ta'a marcuma kursii. Tanarra taa'a guyyaa qiyaamaadha, beyna yadeyi rahmaan, fuula dura Rabbii isaanii jiru. Kursiin dubbii lafadha, wanbar way waan lafadha. Wanni duniyaa tana irratti aana owla nama qaraasisee kursii barbaaduudha. Kursii san guyyaa qiyaamaa galanni kee kursii lu'lu'a irraa tolfamte. Namni duniyaa keessan nama wal qixxeessu, adlii dalagu, fuula Rabbii isaa dura guyyaa qiyaamaa kursii san gubbaa taa'a. Bimaa aqsaxuu fi duniyaa, waan duniyaa keessatti haqa dalaganiif ummata jidduutti, guyyaa qiyaamaa Rabbiin minbara san isaa kenna jechuudha. Kursumarraa kursiin dabraa beeku. Yoo asitti warra kursii ta'e illee, yoo haqaan walqixxummaan ummata jidduutti ilaale, kursuma ta mukaa sibiilaa tanarraayi ta lu'lu'aa sadi dabra jechuudha. Jidduu tana banaan hanguma inni karaa kana achi deemutu jidduu tana jira malee kursumarraa kursii dabra jechuudha. Yoo nama takkaa kursii hin argin ta'ellee, akkana wagganaami, guyyaa san Rabbi biratti ni argata. Eenyu warri kun? Darajaa jaarsaa jaartitti, darajaa sadarkaa ilmaaniitti, sadarkaa masgiidatti, sadarkaa afooshatti. Asumarraa ol ka'aa bara adliin. Gubbaa tana qofan eeginaatu. Gubbaa san qofan eegin, baabaa kee. Atuu hangam takka adlii qabda teetifu? Ilmaanuma kee jidduutti hangam takka adlii qabda? Nabi alayhi salaatu wassalaam, "Ittaqullaha wa'diluu bayna awlaadikum," je Nabi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi sodaadha, ilmaan keessan wal qixxeessaa je Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nu'maan bin Bashiir, Bashiir kun Nu'maan kana fidee Nabi bira dhufe sallallahu alayhi wasallam. Qajeeloo dhaggeeffadhaa. Naguma qabdanii mee wayi muydanii? Bismillaahi. Fuulan guurinaa, nama wajji wal loltan hin qabdanii, baabaa kiyya. Kanuma kanaami beela an ufii nyaadhee isin hin agabsine, wanni fuula na gugguurtaniif illee hin jiru yoo haqa Rabbii taate. Akkanuma kanaami. Sila amma ufii bishaan dhugaa isinitti haasawe fuula guurullee ni mala. Walumaan jirraami? An fuula natti hin gugguurinaa, humallee isinii godhuu hin danda'u. Akkanuma kanaami fuula hin guurtanii na dura tattaa'inaa. Nu'maan bin Bashiir, "Abbaan kiyya Nabi bira na fide," jee sallallahu alaihi wasallam. Ooyiruu takka kenneef, iddoo takka. Mucaan kun ka jaartii xiqqooti. Fitinaa bara gaddaafaa jiraa beeka. Jaartii xiqqoon buloona nama miccirti. Akkatti ilmanis ni beeyti duuba. Namtichi kun isaa nama guddaan na harkatti kufee waan beeytuuf, kana ani carraa waan beeytuuf ashkaraa kana. Ilmas ni beeyti, ilma Sheekh Mahmud Akoon mataa lolleemme. Akkatti ilmitu jaarsa dullacha kana akkatti ilmitu ni beeyti. Eh? Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmuma isiin ilmiturra ilma isii kanaaf, Bashiir kanaaf, Nu'maan kanaaf iddoo takka ta ooyiruu kenneef duuba. Ooyiruu namni asii naannawa malkaa jabduu kan jiru gaa iddoo ooyiruu numa beeka. Maal jetteen? "Yoo ati lubbu qabdaa duute, obboleeyyan gurguddaan kun mucaa kana narraa miidhanii irraa fudhatanii, Nabi bira dhaqii Nabi sallallahu alaihi wasallam ragaatti naa godhi," jetteen duuba. Mucaa fuudhee dhufeen, ji'a bi abii ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mucaa gurra qabee shorro isaa fide. Gizee garii yoo Rabbi rahmata siin goone, hujuma ati hojjettuutu si xalafa duuba. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa fa awwalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu. Yoo gargaarsi Rabbi biraa, gargaarsi waan ati hojjettuu fi waan ati karoorsitu keessa gargaarsi Rabbii yoo hin jiraanne, durri waan si sakaaluu karooruma keeti jedhu. Ilaalchuma kee kanaa sakaallaa sitti ta'a. Li'annahu gargaarsi Rabbii keessa hin jiru. "Yaa ergamaa Rabbii, hunoo mucaa kiyya kana ooyiruu takka, iddoo takka kenneefii," jee. Hayyee, isa malee ilmaan ni qabdaa? Nabii sallallahu alaihi wasallam. Eegaa dubbiin amma kana deemtu eegaa. Isa malee ilmaan ni qabdaa? Ee, ilmaan ni qaba. Hayyee, ilmaan hundaafuu iddoo akka mucaa kanaa kenniteefi. Lakki hin kennine, isumaaf hin kenne. Ilmaan kee kun wal qixxaawanii qixa sirriitiin tola sitti oolanii, baabaa je'anii si khaaddamanii sii qajeeluu ni feetaa jeen. Ee, nin fedha jeen. Eega akkas taate egaa kennas wal qixxeeysii jeen duuba. Ani cubburratti ragaan ta'u fuula kiyyarraa fagaadhu jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Na duraa deemi jeen. Ani cubburratti nama ragaa ta'uu miti. Mucaa tokko ijoollee keessaa filanii makiinaatti kennanii kaaniin baajaaj dhukkee kaasi jechuun, wajji haa dhukkee kaaftu, maal abbaa keetii, maal si cinqe ati? Feetu dhukkee haa kaaftu wajji. Mucaan tokko keessaa waan wayyaa ta'eef xiqqoo kana si bira fifiigee jecha abbaan kiyya Nabi biraa deebi'ee sallallahu alaihi wasallam iddoo naa kenne san narraa deeffate. Irraa fuudhee bara. Maaliif? Ijoollee hunda waliin ga'uu hin danda'u. Eessaa iddoo fidee iddoo hiruu danda'a jaarsi? Falli jiru amma dubbiin tun zulmiidha Nabiin jennaan iddoo narraa deeffate jedhe. Ee miskiina namittii san. Silaa akkasumaan yambar je'anii haga tokko iddoon sun silaa gurbaa san harka numa bubbulti haga tokko. Boodallee ijoollee yoo irra wal lolte. Dhiibanii dhiibanii yeroo garii hayni akkanuma baya yeroo garii. Shuf ittaqullaha wa'diluu bayna awlaadikum. Adliin kana duuba. Hayni kana. Ati mucaa tokko ilmaan kee keessa tokko irra jaalatuun ni mala. Humaan kun dhorkaa hin qabu. Ammoo tokko kennaan caalchisuu hin dandeessu. Yoo ijoolleen tun walii gad taatee tokko dhukkubsataa ta'e, haakima geessuuf ka fayyaa qabus wajjin geessan akkana kanaaf kana humaatiimi. Yoo tokko rakkoo wayii isa mudatte, rakkoo sanirra gargaaruun Hay, dirqama kanas kennite kanas kennu qabda jechuudhaami. Sun haala kophaati, ka dhukkubsate gargaaruun, yoo tokko keessa harka qalleeyyii ta'e isa gargaaruun, yoo haaja wayii itti galte gargaaruun suni adliin dhoorkituun jee. Dirqama ijoollee hunda kan dhukkubsaniis haakimatti fe'i jechuudhaafi. Akkana kanaaf ammoo sanii ala ijoolluma nagaan jirtu kana zulmiidha tokko tokkorra caalchisuun jechuudha. Adliin asirraa kaate. Amma isinii galee? Haakadhaa garasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kunoo nabiin akkanatti habaqaale sifata al-adli, fakkii walqixxeessuudhaa tana, fi quluubi ashaabihi, qalbii sahaabaa isaa keessatti habaqaale nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkuma iimaana barsiisutti, akkuma tawhiida barsiisutti, tanas qalbii isaanii keessatti habaqaale. Summa kaana al-mathala al-a'laa, nabiin fakkii ol aantuu ta'e, fi tanfiizi tilka al-awaamir, waan namatti ajaju san ufii hujitti hiikuu keessatti fakkeenya ol aanuu fudhate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Fakaana khuluqul adli, haalli nama wal qixxeessuudhaa kun ni tahe ghariizatan, xabiicaa, amala, fuxira calayhaa sallallahu alayhi wasallam, nabiin irratti uumame, mundhu hadaasati sinnihi, isaa umriin isaa xiqqaa jechuudha. Irruma xabi'a akka xabi'aa taateef nabii sallallahu alayhi wasallam. Xabi'a taateef adliin isaa uf hin goggodhu, isaaf xabi'uma. Amma agartanii, faqad shahida hilfa alfaduul, hilfa alfaduul jedhanii waliigaltee faduul, waliigaltee Qureeshiin dur biyya Makkaa tana, Makka jiddugala daldalaati. Daldalli Yaman, Habashaa, Fursi, Shaam, biyyoota kanaaf Makkatuun jiddugala daldalaati. Rihlata shitaa'i wassayf. Maali boo kun? Cisiisi haa ijoo. Rihlata shitaa'i wassayfi dhageessaniimi? Biyya naggadaati. Namni dhufee bitataa, itti gurgurataa, warri Makkaa kun Shaam deemee meeshaa Shaamirraa fe'aa, asmacciidha. Kanoo kana gaalaani. Gaalaani asmacciin gaafa sadii duuba. Harree fi harreeleen hin dandeessu gaalaani. Magaalaa tana keessatti ni miidhama namni duuba. Namni alaa seenu kunillee ni miidhama. Gariin namaa meeshaa namarraa fuudhee maallaqa kafaluu dida. Miidhaa adda addaa ture. Seerri tokko gosummaa malee seerri tokko kan namni sodaatu hin jiru duuba. Diigamaadha biyyi gosaan jiraate. Jaarsi tokko yoo si kabalee meeshaa sirraa fuudhee kabalee si ari'ellee uma Rabbuma tokkichatti yoo himatte malee wanni ati gootu hin jiru. Haalli kun haalli diigamiinsaa kun hogga Makka keessa ture, Qureeshiin guyyaa tokko ilaa yoom namni dachii teenya tanarra miidhama, ilaa yoom akki kun deema, diigamiinsa kanaan ilaa yoom deemna ja'amee gara waliigaltee takkaa dhufan. Namni tokko biyya tana keessatti akka hin miidhamne, namni miidhamu yoo jiraate tokko tokkoon namaa nama sanii tumsuun dirqama akka ta'e waliigaltee takka Qureeshiin walitti dhuftee mallatteessite. Maal jedhanii waliigalteen sun? Hilfal Faduul jedhanii akkasitti beekamte. Maal Faduul jechuun kun? Warri waliigaltee saniif bu'ura ta'e, jaarsotiin biyyaa ta waliigaltee saniif bu'ura taatee akka waliigalteen suni mallattooytu irratti dalage, Fadli nama jedhan, maqaan isaa Fadli jedhantu hedduun keessa jira. Maquma jara saniitiin Faduul jedhanii maquma jara saniitiin yaaman. Amma sii galee? Sanillee dhufe Nabiin gaafa san umriin isaanii ijoollee ture. Alladhii aqadahu nafarun min Qureeshin, tuutti Qureeshiidhaa walii galtee tuutti Qureeshii taasifte. Linusratil mazluumi, miidhamaa dhaf tumsuu, miidhamaa gargaaruu dharratti godhan. Fi daari Abdillaah ibnu Jud'aana, mana Abdallaah ibnu Jud'aanaa keessatti. Wa dhaalika qabla ba'thatihi, odoo Nabiin keenya hin ergamin sallallahu aleyhi wa sallam. Maal jedhe Nabiin ni beeytaa? Walaqad shahidtu hilfa al-faduul walaw du'iitu ilaa mithlihaa fil islaami la ajabtu jedhe Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam. Amma sii galee? Walii galtee sanillee ta Qureeshin wal goote san gaafa san qooda irraa fudheetin jira. Walii galtee akkasii ammaawuu odoo islaamummaa keessatti na afeeranii nin dhaqa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan tokko ka dhiinii namaa keessatti tiiyfamu, marii takka ta dhiinii namaa keessatti tiiyfamu, marii takka ta sababaa isiitiin horiin namaa tiiyfamu, Marii takka ta sababaa isiitiin tasgabbiin hawaasaa argamtu irraa qooda fudhatuun diini malee duniyaadhaa miti. Amma sii galee? Odoo walii galtee akkasii ammaawuu na afeeranii eeguma nabiyyii ta'e kanaa'uu nin dhaqa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Mirga namaa keessatti tiifama waan san, dhiiga namaa tiifama, horii namaa tiifama, kabajaa namaa tiifama sababaa saniitiif duuba. Amma gartee? Wakadhalika lammaa ikhtalafat Qureeshun, hogga Qureeshiin wal dhabde, alaa raf'i al-hajari al-aswadi, dhagaa hajarul aswad jedhan kana kaawuu irratti, inda binaa'i al-ka'ba, yeroo ka'baa jaaran san, radiyat bihi hakaman caadilan, murteessaa haqaa ka nama wal qixxeessu jedhanii Nabii keenyatti amanan. Ma'a anna qabiilatahu qabiilatu banii Haashim, kanuma warri isaa xarafun fil qadiyya, waa'ee kana keessa warri nabilleen gosti nabilleen kanuma jirtu. Amma sii galee? Kanuma warri banii Haashimilleen waan kana keessa jiran, gosti hundi Nabi jaalattee Nabi filatte, inni haa nu jidduu murteessu jedhanii. Gosti Nabii immoo sallallahu alaihi wasallam warra wal dhabe kana keessa jirti isiinuu. Akka Nabiin adlii dalagu ni beekan. Gosa isaatiif akkan hawadiin dalayne ni beekan. Sababaa saniif irra quufan jechuudha. Maali sababaan kanaa? Qureeshiin gaafa Ka'baa jaarte, Ka'baan dulloomtee haarayoomsutti haajamtee, Qureeshiin maallaqa hin qabdu, Ka'baa haarayoomsuu hin dandeessu, sharxii lafa kaayatanii horiin khamriidha akka laa shoof Qureeshiin ni beeyti bar. Horiin khamriidha akka as keessa hin seenne. Horiin warra waa sababaa raagatiin namni waa raagee guurate akka as keessa hin seenne. Horiin intalti takka badii dalaydee gumnaa dalaydee fudhatte akka as keessa hin seenne. Murteessanii horii halaal qofa jedhanii Kaabaa ijaarra jedhanii lafaa kaanii horiin eessa jira? Guyyaa kana gaa walii galanii haa ta'u Ka'baa hogga bu'ura kaayanii bakka Hajarul Aswad tana gayan, dhagaan kun dhagaa kabajaa qabu karuma kanaami gosti hundi anaatu itti aanee dhagaa kana kaayee. Ulfina kana argata jechuu irratti wal afaan dhaabbatan. Isinii galee wanni haasawu. Nu gosa tiyyaa dhagaa kana koo guyyaan kun guyyaa seena qabeessa. Seena qabeessi hunoo kaabarree ta'e ila ammaa jirtu tana. Dhagaan kun gosti tiyya waan seena qabeessa kana gosti tiyya godhuu qabdi irratti Arabni wal afaan dhaabbatee guyya 3 qabee waliin bulee seeyfii dhiiga kaayanii harka dhiiga keessa cuuphanii wajji dhumna jechuudha maanaan kana. Namuu dhiiga harka cuuphee wal eeggate jechuudha akka godhan wallaalan jaarmeeni dhaabbate. Guyyaa tokko namni tokko jaran wal qabnee waliin teenye hujilleen dhaabbatte mee nama dura mana kana nutti ol seenu masjidul haraam kana nutti ol seenu nuti amma taa'uu jirraamii nama tokko ka dura Rabbi nutti fide isaan nu jiddutti hukmii godhe haa jennu jedhan. Marhabaa marhabaa jedhan. Isaanumaa xiqqoo akkasumatti taa'u nabiin maan dhufin sallallahu alaihi wasallam. Hulaa saniin durri nama seenee hin ergamnee beeku nabii keenya ta'e sallallahu alaihi wasallam. Muhammad al-Amiin radiinaa bihi hakaman jette gosti hundinuu jaalanne isa jedhan. Gosti isallee warra falmu jiru kana beeku warra dhiiga keessa harka kaaye kana gosti nabiitu. Akkana wal qabnee waliin jirra. Namuu si jaalatee jira. Furmaata nuu godhi jedhanii. Akkasii Rabbiin waa fideef nabii sallallahu alaihi wasallam. Bar Rabbi ajaa'iba qabaa bar. Akki gootan fidaa shaal tokko afrii as afaa jeen. Dhagaa fuudhaa afrii tanarra kaaya. Gosti hundi huccuu san qabaatu. Amma sii galee? Rabbumaa fideefi beek. Fidaniituma dhagaa huccuurra kaayan. Gosti hundi shir jettee huccuu qabdee lafaa fuute. Ol fuudhanii hogga bakka san gayan nabiin ufii fuudhee kaaye sallallahu alaihi wasallam. Khalaas araaramte gosti. Kana jechuun adlii isaa odoo inni hin ergamin gosti Arabaa guutuun Nabii keenya wal qixxeessuu isaa itti amante jedhanii. Illaa annahum ummanni min faraxi siqatihim kagar amaniinsa nabitti amanan ta daangaa dabarte jecha adlii isaa qabiluu bihi hakaman qeebalan. Wa ba'da ma arsalahu Allah lilcaalamiin Eega Rabbiin isa ergee sallallahu aleyhi wa sallam aalamaaf aqaam miila lamaan lafatti gad dhaabe al-adla nama wal qixxeessuu beyna ashaabihi jidduu asahaabaa isaa wa ja'alahu adlii tana ni godhe nabi sallallahu aleyhi wa sallam shir'atan shari'aa godhe wa minhaajan karaa bal'aa irratti bobba'ee galu ummata fii jiddutti waan hojjatu adlii tana karaa godhate nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Umar bin Khaxxaab Madiinaa xarafa Madiinatti gad bahee Hashawwaa keessa dhagaa kaayatee dhagaa mataa jala kaayatee Amiir al-Mu'miniinaa beeku caayaa tokko jalatti gad bahee Hashawwarra rafa. Nama tokko biyya Faaris yoo biyya Ruum lamaan irraa shakkiin qaba. Biyya lamaan irraa dhufe Amiir al-Mu'miniin barbaada. Barbaada deema. Uunoo achi ciisu jira itti dhaqi jedhaniin duuba. Dhufee isaa rafu gubbaa dhaabbatee adalta fanimta jeen. Amma si galee ummata wal qixxeessiteet sodaa takka malee wardiyyaa takka malee xarafa ganda baatee muka jala rafte jeen duuba namtichi. Ufumaaf jee bara adalta fanimta jeen. Adliin raahaa sitti gooti. Ummata kee wal qixxeessuu dura siitu itti gammada. Dura siif boqannaa arkata. Qalbii teetu boqannaa arkata. Yoo cubbuu dalayde dura namni raahaa dhabu sihi. Sahaabaa isaa akkana barsiisee karaa godhate fi kulli mawqifin ejjannoo nabiin keenya ejjatu hunda keessatti wa kulli lahzatin laal. Libsuu, yeroo hunda keessatti adlii, haqa dalaguu, nama wal qixxeessuu imaama godhatee, mallattoo godhatee Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam irra deeme. Wala'alla min ashhari mawaaqifi nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam irra beekamaa ejjannoo Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wa sallam allatii dhahara fiihaa adluhu ta nama wal qixxeessuun isaa yeroo san dirree baatee muldhatte wa quwwatuhu jabeenyi isalleen fil haqqi Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam akkamitti haqarratti jabaa akka ta'e adlii akka dalagu guyyaan isiin qaceellotti mul'atte. ما روته السيدة عائشة رضي الله عنها، waan giifti Aishaan nuuf odeysite، بقولها: إن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت. Qureeshii guyyaa tokko dubbiin isaa yaachifte. Intala Makhzuumiyyaa jedhanii, intalti jabduun takka waa hatte duuba. Ee Rabbi, nama mokkorin. Intala warri jabaadha. Intala warri beekamaa. Intala isillee jabduuti. Wayi hatte jechuma kanaa itti quudhuun hin ta'u. Hatte akka hattetti duuba. Kanuma kana wali jedhee jirtu ree, hatteen hattuma. Kanuma kana ee miskiina. Yaboo, namittiin Makhzuumiyyaa jedhaniini hatte duuba. Namni waa hate seera shari'atti maal? Seera shari'atti harki cubbuudha ta ofii hurkiteen beeyne, horii namni itti hurkee fide nin fuudha jettee hogguma hiixatte kabajaa dhabde shari'aa keessatti duuba. Akkasii bar, humni tun humna kabajaa qabduumi. Namarrallee jiraatuun taatu muramtee darbamuu qabdi jetti shari'aan duuba. Akkanuma kanaaf rakkate amma gandi. Yaaboo, malli maali jedhan, dubbii as qaban achi qaban. ومن يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Aboo, eenyumaatu manguddummaa nabin nuu dhaqa? Amma gaa dubbiin asii beek, eenyumaa jaarsummaa nabin nuu dhaqa صلى الله عليه وسلم؟ فقالوا: من يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد. Namni waan kanarratti jaynoomee qoma dhawatee deemuu danda'u yoo jiraate Usaamaa bin Zaydiiti jedhan. Maaliif? حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، jaalalloo nabii keenyaati, ilma jaalalloo isaanillee dhagan, ilma Zayditi. Akka gaarii jaalata nabiin maatii tana duuba. Hasanii fi Huseenii fi Usaamaan maal jettaniin, Hasanii fi Huseenii fi Usaamaa bin Zaydi akka maatii nabiiti صلى الله عليه وسلم. Usaamaan bin Zaydi haatti nuu dhaqu jedha. Amma Usaamaan gaa qabame, biyyitti dhufte, uummanni qabee waan godhu wallaalee, Usaamaan dhaqee nabii dubbise صلى الله عليه وسلم. Nabii dubbise. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiin dubbii beeke: أتشفع في حد من حدود الله؟ Usaama, haddii Rabbiin murteesse, waan Rabbiin samiidhaa buusee hukmii godhe, waan san manguddummaa dhuftaa yaa Usaamaa jeen nabiin صلى الله عليه وسلم. Eenyutti manguddummaa dhayta? Murtiin murtii Rabbiiti. Eenyutu murtii san shaara haati jaarsummaa itti dhayta? Ni jira? Hin jiru. Usaama maaluma taate je'eetuma nabiin hanganuma dhaabe. Ni jaalatallee haganarran komanne. Yaa Usaama, bakka Rabbi siin gahe manguddummallee walii lama, ati haddii Rabbiin murteessee manguddummaa dhufta yaa Usaamaa jee. Amma ree dubbiin tun Usaamaan bilaash hin dhufne, dubbiin tun bu'urarraa wal dhaanutti haajamti. Kanuma kanaaf nama Usaamaa kanas dhiibbaarra godhee jira. Izan haasawaatu hawaasa keessa jira jechuudha. Kanuma kanaaf deemtanan qeeballu jedhaniituma Usaamaa ari'uu qoftiin furmaatan taatu. Rakkoon tun bu'urarraa wal dhaanamuudhaaf falli tokko godhamuu qaba. Nabiin صلى الله عليه وسلم Usaamaa ofirraa oofeetuma wayita takka yeroo namni walii qabame lafaa ka'ee gorsuudhaaf dhaabbate duuba. Dhagayaa jeeni: ثم قال: إنما أهلك الذين قبلكم، wanni warra amma duraa balleeyse, wanni warra amma duraa gaaga'e, isaan halaake، أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف، hogga namni sooreysi wayii, namni yoo qabeenya qabu, namni aangoo qabu, namni dhagayamaa wahii isaan keeysatti hate، تركوه، harka irraa muranii ni dhiisanii jee. وإذا سرق فيهم الضعيف، laafaan, namni laafaan tokko yoggaa hate، أقاموا عليه الحد، haddii miti, muruu miti, irraa maal jettanii, irraa shalagan moomaa jedhanii bar, waa amrii laafaa barsu ee miskiina akkana turanii jeen. Seerri Rabbii deemee deemee miskiina qofarratti hujitti hiikame. Dureessaa fi namoota jajjaba irratti hujitti ni hiikama. Miskiina qofa irratti hujitti hiikama. Amma si galee akkanaa ture. Waymullah, Rabbittin isinii kakadha. Low anna Faaximata binta Muhammadin saraqat, osoo Faaximaan tiyya hatte, laqaxa'tu yadahaa, harka isii nin mura jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haadha mawqif, tuni ejjannoodha. Osoo Faaximaan, Nabiin maaliif Faaximaa fakkeesse sallallahu alaihi wasallam? Nama Nabiin akka gaarii jaalatu irraa Faaxima. Joolluma isaanii keessa'uu nama akka Faaximaa jaalatan hin qaban yoo jenne malee. Nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu, intalti tiitaniin akkasii jaaladhu sun. Osoo isiin hatte harka isiin mura hoggaa jee dubbiin asuman namaa galte. Li'annahu wanni kun waan manguddummaa fi jaarsummaa fi kuni sirreessuuni bakki kun. Bakki bakka aqiidati, namni Faaximaa tiyya mura jee nama biroo wanni kajeelu hin jira jedhanii ofirraa dhiisan, namittii san harki Makhzuumiyyaa san. Mawqifni kun, ejjannoon tun, adlii dalaguun guyyaa kana dirree baatee Nabii keenya irraa mul'atte jedhan sallallahu alaihi wasallam. Bar wanni hundi guyyaa qabdi. Namumti jajjabaan kun guyyaa dubbiin gama isaatiin dhufte numa hokkolaa beeke namni. Yeroo kanaaf dubbiin gama isaatiin dhufte namni hundi hokkola. Qiila itti barbaaduu ka'a, yoo akumatti hancufti afaan guutee waan dubbatu dhabee kanuma kanaami mala barbaada, fala barbaada. Ejjannoon akkanaa Nabi bira hedduu turte sallallahu alaihi wasallam. Hogga namni isarratti wal himatu sahaabaan isaanirraa dhaalee, taabiciyyoonni dhaalanii, Shurayh al-Qaadii, Iyaas binu Mucaawiyaa, mee qara'aa qissaa san, Suwar min hayaati taabiciin, Shurayh al-Qaadii, Iyaas binu Mucaawiyaa, seenaa jara sanii qara'aa. Shurayh al-Qaadiin qaadii Umar binu Khaxxaab irraa kaasee ilaa Aliyyi ibn Abi Xaalib hanga gahutti kursuma qaadirra taa'a Shurayh. Ama 70 waan dhiyaatu xiqqo malee. Kursii qaadii gubbaa ture. Adlii yaa subhaanallah. Abbuma fedhee jecha. Mucaan isaa ummata tokkoof waasii ta'ee ummanni guyyaa baaylamaa bade jedhe. Mucaa isaa qabeetuma mana hidhaa kaayee ganama faxara kenneefi gama dhaddacha isaa deema inni kun. Mucaa maal, ilmoo ufii silaa namni ni hidha? Mana hidhaa kaayee ganama faxara kenneefiichitti inni gama dhaddachaa deemee dhaddacha oola. Nama waasii namaa ta'e hogga namtichi dhabame ittiin gaafatamu namtichi mana hidhatti ol darbe qabe mucaa isaa. Mucaa isaatii fi uummanni tokko wayirratti wal lolan guyyaa tokko. Himannaan tun wayita jidduu dhufte mucaan abbatti mariyatee Shureehii kanatti ummata tokkoon rakkoon nu jidduu jirti.